You got to go. When I say, oh, you say, Abi got to go. Who got to go? Abi got to go. Who got to go? Abi got to go. When he got to go? No. When he got to go? No. Who got to go? Who got to go? Abi got to go. When he has to go? No. Now. No. Yes. U.S. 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 Stop. Supporting. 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 The Ethiopian. Ethiopian. Government. Government. Ethiopian government. Ethiopian government. Is a killer. Is a killer. Free, free. Free, free. Jawar Mohammed. Jawar Mohammed. Free, free. Free, free. Jawar Mohammed. Jawar Mohammed. Free, free. Free, free. Bakala Garba. Bakala Garba. We demand, we demand justice, justice. We demand, we demand peace, peace. U.S. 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 Stop, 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 stop. Funding, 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 funding. The Ethiopian, Ethiopian government, speak up. Ethiopian government, Ethiopian government, Ethiopian government, Ethiopian government is a killer, is a killer. Ethiopian government, Ethiopian government. Is a killer. Is a killer. Free, free. Free, free. Oromo. Oromo. Free, free. Free, free. All political prisoners. All political prisoners. No Ethiopia. No Ethiopia. No Ethiopia. No Ethiopia. Without Oromia. Without Oromia. No Ethiopia. No Ethiopia. Without Oromo. Without Oromo. U.S. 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 Stop. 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 Supporting. Stop. Ethiopian government. Ethiopian government is a killer. Is a killer. Ethiopian government. Ethiopian government is a killer. Media raju fari khara takatti OMN ne jinnu dawata jiran. Umman ke je biya ala tokumman khane wan goru qabnu umma ke je biran dabannami. Brangallumi. Umman biya ala mal goru qaba. सगले उम्मत के यथाजिरा वाम ब्रावो मालगुरु दंडे वान फुल्दियत मुल्लंदे वान दुवारो जतम हवास ने डायस्पोरा मालगुरु कबा वान जिरुरति यार के बाबा ओको ओको मामू ने सितनु नबर सेरी ओको मामू करा उसने जीता सेहत आवे हायोन के ना इनाफन या मलबत हगा गाफ तुझे सोमनुति कौन दुवारो जता कौन अबोरो जता कौन कैसा रोज़ आकर्षित ही हिंगल्ला हिंगल्ला हिरफ़ना बोले तो ओमो जिल्तू जिल्तू अचारुन देशा हन अज्ञेय फ़मेफ़ुआन दुबारु पतिस सेना सोबा फ़लमेश रेसे थन दु अज्ञेय सिर्फ़े बीए कोटी फल में था दसाबिर रूठ आ जिने अजेफ में बीए कोटी फल में जार रब्बा गदा था जिने अजेफ में नंसोवे अचालून उगादुबते वान उगादुबते इल्मानी सा सदन हार अमनसा अबोधसा इर्राफुदा में आम से अन माथी साथी फ़काबु अचालून इल्मिकेन सेना खुजते गोतो तत्मा कमे माले हिंदू ने सेना सा जरा था नंसोवे नंसोवे सब आप सब लम्बुवान बीफी के नाफ माले नंसोवे नंसोवे खनाफ वर और मोन इसिंग्या था जब हमें सोबे से नित्तिहिम उगाजु हुबत्ता थी सेना रा बरत्ता थी सब आप सब लम्बुवान बीय के से जुर्तन और मोन बिजना सब आप सब लम्बुवान चुंकुर फमानी वर्र उम्मतों तक बाके सत वलाइता बुरागे सिदामा गेरो बुर्जी कंबाता हरिया बनिशांगुल वर्रिंग का नहुंडु मसानी थी सोमाले डबलते अफ़ार सबाब सबलम्मी वानी जो प्याके से जरन एनुमानी सानी खबर जमेवी
afaan isaanii kabajamee fi eenyummaan rabbi isaaniif kenne isaaniif eegame akka namatu nama qixxee namaa ta'anii akka isaan dhaabbatan qabsoo ilmaan oromooti. Dhaamsi beektotaaf gaggeessitoota siyaasaa oromoos kanuma qeerroo biyya jiran waliin hin dhaabbannaa. Qeerrootti aangootti isaan baasee qeerrootti buusas galatoomaa. Galatoomaa. Hamileen ni qaba. Goonni yoo ta'e hamileen hin kaamalee hin qaba. Dhiigni Hacaaluu bilisummaa Oromootiin ni deebi'ami. Hayyee ammas har'a wal dhageeffachuutu gaarii. Guyyaan tokkoon tokkoon keenya haasofnu ni jira. Tokkoon tokkoon keenya garuu yaada tokko haasofnaa wal keessa haasofnu. Kanaaf tooftaa mootummaan abiyyi dookumentarii kijibaa waan adda addaa baasanii oromotu oromoo ajjeese jechuuf deeman. Hacaaluu kan ajjeese mootummaa abiyyi miti. Warra tikaa ka jedhantu ajjeeseemi. Ofii ajjeesanii ofii awwaalanii har'a oromotu ajjeese jedhanii sobaami kun. Kijibaa. Ummata keenya kanaan sobuu hin danda'ani. Ummanni keenya kanaan sobamuu hin danda'a. Kijibtoota hattoota mallaqa fudhatanii ilma keenya ajjeesanii oromotu ajjeesan jedhanii mootummaa jala deeman oromoon hin dhiisa. Ofitti dhiisa. Amma tooftaan qabsoo jijjiiramu. Wal dhufne sirbuus hin dhufne har'a wal onnachiisuu dhufne. Wal gurmeessuuf wal ijaaruuf qabsoo bifa haaraan eegaluudhaaf wal geenyee kana beekuu qabnu dhumattinu. Abiyyi Ahmad Hacaaluu ajjeese gaafa jennu lafumaa kaanee miti kan jedhaa jirru waa tokkoon si hubachiisa. Namni martinu tuubannoon deemee wayya. Gaafa Hacaaluun du'e namichi kun waltajjitti bahee wanti inni jedhee gaafa gadda isaa ibsatu jechuudha. Diinota keenyatu wal lufichisiisuuf ajjeesee jedhe. He already knows jechuun nama ajjeese yookiin ofii ajjeese yookiin immoo ni ajjeesise namni kun. Diinota keenyatti ajjeese jedhee fixatee ka'eetti qorannoo itti fufaa jechuudha. Kana jechuun waan beektu si harka jiru qorachuu deemta jechuudha hiikisaa. Warri isa duubaan dhufan, warri isa jala jiran, warri qorannoo geggeessan, warri dhimma yakkaa qoratan waan qaallichi kun jedhee ala waan biraa gochuu hin danda'ani kana beeka. Dursee lafa kaa'e waan isaan bakka isaanitti deemanii dubbii kana galchuu qaban dursee lafa kaa'e. Warra diinota keenyaati jedhee diinota abiyyi barbaadanii maqaatti moggaasuu qofachuudha. Kanaaf har'aas ba'anii yeroo mari'atan Tigirinyaadhaan mari'atu yeroo saachisutti mana Oromiyaadhaan hin mul'atan maal jechuudha hiikisa. Oromoof Tigirinnatti ka'ee jechuudha hiikisa. Kanaafitu Abiyyi Ahmad Hacaaluu ajjeesuusaa beekna miti. Abiyyi Ahmad ajjeese yookiin isa ajjeesise. Kanaaf isa mormina beektu. Icciitii addaan barbaadu, qorannoo addaan barbaadu achi jiraachuus hin qabne ifaadha. Waan haasawan illee hanga wallaalaatti gahanii jiras bahanii maqaan isaa eenyu ture jedhanii miidiyaa dura jaajjanii hanga wal gaafatamu qophii godhaa jiru beektu. Kanaafiti waan qabatamaa irraa kaanee Abiyyi ajjeese jedhaa jirra malee Abiyyiin jibbinee miti. Jibba addaa irraa hin qabne namoota tokko sirna inni fidee dhufetti nu balleessuuf adeemuuf qophaa'ee jira. Waan kana gaafuma dhufee eegale dureessa Oromoo maqsu, beekaa Oromoo maqsu, jeegna Oromoo maqsu, artistii Oromoo maqsu, aktiivistii Oromoo maqsu irratti hidhatee jiruu kooti jedhetti bobba'ee jira. Kanaaf of duuba nu deebisuudhaaf murteessan of duuba immoo nu deebisaa jiran kana beekaa yoo nuti mormine malee. Akka isaanitti of duuba nu deebisan mallattoo tokko sinitti himu. Jeneraala Dargii Wayyaaneen boojitee soorama bahee koorner galee suuqa keessa taa'aa tureti as bahee Itoophiyaatti qidamnu jedhaa jira. Of duuba waggaa 40 nu deebisaa jira qaallichi kun. Rasaasaan sinfinna jedhee ofii dubbachuu irra hubattanitu yoo ta'e tafkiidhaaf utaalchoo kennee geergoodhaaf miliqqee kennee qocaadhaaf dhakaacha kennee Oromoo maal kennee beektu qabsoo kennee hin qabsoo dinnee falmina beektu. Jirra hunda baachaa yeroo jedhu gateettii gabrummaa baatu nuu kenne jechuusaa miti hubadhaa.
jirra utuma isaan kana nu godhanii qabsoofnee as geenyee jedhaa jiranii qabsoofna. Utuma qabsaa'uu baannee maqaan keenyas lafarra hin jiraattu, mallattoon keenyas eessattu hin mul'attu turte. Mallattoo keenya nuti dirree tolbaafne ammas huuqatti gad deebisaa jiranii dachee xowwaaluuf adeemaa jiranii owwaalcha Hacaaluu irratti argitanitti yoo ta'e mallattoon dur dirree irra ture bakkaa dhabameera oorreedi. Hooggantoota keenya bakkaa dhabamsiisuu qophaa'anii jiru. Furmaanni nuti qabnu tokkoo qofaadha. Kennaa Rabbii nuu kenne jira. Gabrummaa hin fudhannu, ni finna, ni falmanna agarumaatti. Namoonni hedduun jedhanii jiranii lola cinaacharra kana obboleeyyan keenyaa wajjin ollaa keenyaa wajjin geggeeffamu adaraa Rabbii irraa fudhadha. Nuun baasu nurratti dalaga malee huba takka nuuf hin godhu. Namni wayii aadaa jaraati beektu waanuun jedhanii miiraadhaan nu kakaasanii yakka keessa nu galchanii dhibee keessa nu galchanii qabsoon waluma naa baanetu nurratti deebi'a beektu. Tooftaa warraa kana ofirratti beekuun dalagaa jalqabaati. Haa dammaqnu yaasabaa, haa dammaqnu waan nurratti dalagamaa jiru. Dammaqinsi kun keessaanis alaanis hojjetamuutu irra jiraata. Qeerroo magaalaa kana jirtan nuwarti nu miiraa qabna. Isin miiraa irra dabartanii bilchina haaraa akka horattan isin gaafadha. Bilchina haaraa qabsoo kana tarkaanfii kan biraa kan tarkaanfachiisu dammaqinsa haaraa horachuun dirqama nuti taateetti. Dammaqinsi sun nama dur hin dubbisne dubbisi, nama dur waa'ee kee hin beekne beeksisi. Amma Hacaaluu hundeessaa maaliif amma kana poppulaar ta'e jedhee namni wayii isu gaafate, can you tell? How many of you can tell? Why is Hacaalu so popular? Why are you here protesting 3 days in a week? Can you tell? Akka jedhe jirra bullee barii arguuf jedhe. He is preaching hope to the oppressed people. Nama abdii ummataaf labsuudha beektu namni kun. Abdiinni ummataaf ummata hacuucamaniif labsu kana ummatoota kan biroo hacuucamanitti himteeti. Dhageettiin kee ganda keessa mana kee keessa qofatu hin ta'in addunyaarraa akka ga'u gootaa jechuudha. Kanaaf dammaqinsa keenya keessaan alaan bal'isuun fira horachuun dalagaa keenya ta'uutu irra jiraata. Wanni lammeessaan isinii dhaamu yoo hagam beektan, yoo hagam jagnoomtan, gurmooftanii tokko taatanii hin qabsooftan taanaan eessayyuu hin geessan. Har'a kan inni asitti dhaga'aa jiru dammaqinsa Oromoo haaraatu dhalataa jira. Numartinuu abaluudha kan jedhamu kun dubbii tokkummaati dhaamsisa. Maqaansa waan fedhe ta'ullee nuti tokko taanu malee eessallee ga'uu hin dandeenyu. Kanaaf gurmaa'inni keenya kan dargaggeessaas, kan dhalaas, kan jaartiis, kan dhiiraas martinuu bakka tokkotti luucee humna uummachuu danda'uutu irra jiraataa adaraa keessan waan tokkummaa irratti hojjedhaa. Qeesiin masgiida dhaqi, sheekiin charchii dhaqi, deemi Oromoo dubbisii walitti hidhi, walitti gudunfi. Qeerroo warri jettan kun warra ganda tokkooti moo, warra amantaa tokkooti moo, nama marasin keessa jira of sakata'a, of ilaala. Nama isinii alatti hafee jiru deema barbaadaa fidaa itti galcha. Sochiin keessan kan nama maraa ta'uutu irra jiraata. Gargar hin yaa'inaa. Walii wajji yaa'anu malee hinjifannoo tokkollee hinjirtu. Tokkollee. Lammeessoonni dubbii hoggansaati beektu. Uummanni keenya dammaqus, tokkummaa qabaatus, hoggansa cimaa qabaatu malee eessayyuu ga'uu hin danda'u. Nama hogganee dura bu'ee karaa qajeelchee galmatti galuu barbaannu qaqqabsiisu murteessaadha. Sa'a ammaa kanatti hoggantooti ciccimoon karshallee galanii jiru. Kaan hidhaan wurii guutuu, kaan du'atti murteessina jedhanii dhaadataa jiran. Nuti ammoo wanni nuti irratti xiyyeeffachuu qabnu kan hidhameef falmuu qofa otoo hin ta'in leenjii barbaachisaa fudhattanii isin keessa nama kana keessa hoggansi dhalachuutu irra jiraata. Kanarratti hojjechuun dirqama. Hoggansi ba'uutu irra jiraata. Hoggansi kun gandaa kaasee hanga addunyaatti. Namni ganda keessaa hogganu jiraachuu mala. Namni addunyaa sadarkaa addunyaatti hogganu jiraachuu mala. Tokkoon tokkoon keessan dirqama fudhattanii wal sakattaatanii eenyu obsa qaba, eenyu dandeettii qaba, eenyu beekumsa qaba, eenyu ogummaa qaba jettanii bifa sanaan gara fuulduraatti of baasaa hoggansa of keessaa
alcha ademun dirqama hawasumma nurjuru tujira kana yo ngone